Yoo yaa yoo yaa yoo yaa, jira jirtu uummata qashti qashti qashti, dhufnee jira, dhufnee jira. Nu simadhaa. Akkamitti nu simattume? Akkamitti akka isin nu simattan isin eenna. Akkam jirtanii? Fayyaa keessanii? Jaalatamtoota fi kabajamtoota Ahmed Oro TV, jira jirtu? Nageenyi kiyya kan jaalalaa, kan kabajaa bakkaa fi iddoo jirtan maratti isiniif haa ta'u jechuu barbaada. Maarree obboleewwan kiyya musliimaa, kan isin jaaladhuuf kan isin kabaju, Eid Mubaarak isin jechuu barbaada. Baga geessan, baga keenya. Ayyaanni kun kan gammachuu, kan jaalalaa, kan bilisummaa nuuf haa ta'u, isiniif haa ta'u jechuu barbaada. Akkasumas jaalatamtoota fi kabajamtoota Ahmed Oro TV, warreen maatii hin taaneef akka maatii taataniif abdii qaba. Akkuma seentaniin immoo share godhaa nama yaasaa fiida. Like godhaa nama biraa qaqqabsiisa. Comment godhaa nu jajjabeessaa, isin jajjabeessina jechuu barbaada. Maarree jaalatamtoota fi kabajamtoota, har'a gaafii fi deebii gaafatamee karaa Ahmed Oro TV dhufe, jaalatamaa namaa, kabajamaa fi jaalatamaa Ahmed Oro TV, karaa istiidiyoo keetii na fiduu keef guddaa galatoomi isin jechuu barbaada. Maarree dhaggeeffattoota keenya, isin immoo akka comment, like, share gootan abdii isinirraa qaba. Like, share gochuu baannaan baqa maal isin jedhaare? እና akkas isin jechuu barbaada. Gaafii 10 gaafatame, gaafiidhaaf immoo qophaa'ee ready ta'ee kan akka ajaa'ibaatti gaafii gaafatame deebisuudhaaf qophaa'ee dhufee jira. Isin immoo dhaggeeffadha, haga dhumaa dhaggeeffadha. Yaada jiru immoo nurraa baradha, isinirraa barannaa, comment barreessaa isin jechuu barbaada. Maree kara gaafii fi deebii keenyatti kallattumaan deemna isin jechuu barbaada. Eessatti dhalatte? Akkasumas maqaa kee dhaggeeffattoota kootti wal barii. Hayyee, maqaan koo Simboo Makonnin jedhama. Bakki dhaloota koo godina Shawaa Kibba Lixaa, aanaa Bachoo, ganda Mandeetuu Fisaatti dhaladhe, guddadhe. Baadiyyaatti dhaladhe, baadiyyaatti guddadhe, baadiyyaatti baradhee sin jedha. Akkasumas gaafii lamaffaa, magaalaa Oromiyaa kam jaalatta? Sababa waliin. Magaalaa Oromiyaa keessaa kutaa 11 keessa kam jaalatta yookaan bakka kamii sitti tolame otoo jette, Isti magaalarra baay'ee deddeemee hin beeku, dhalattuu baadiyyaati. Kanaaf kan baay'ee naannatti tolu Bushooftuu. Bushooftuu hedduu jaalladha yoo namni jedhu yaa ta'u, just guyyaa lamaan takka sadan takka deemeera. Bushooftuu hedduu jaalladha, hedduu natti tolti. Kanaaf Bushooftuu filadha. Sababni Bushooftuu filadhuuf maalis, uummanni keenya akka jirutti, namoonni keenya warreen akkasumas sabaaf sablammiin eessatti wal ga'a, achitti wal gahee bakka irra caalattis immoo afaan Oromoo dubbatama waan ta'eef, bakka Oromoon jirtu barbaade achi taa'uu barbaada isin jechuu jaaladha. Akkasi gaafii sadaffaa, aadaa Oromoo duraa keessaa osoo haa deebi'u jedhanii maal akka deebi'u barbaaddaa? Aadaa Oromoo durii keessaa ani osoo maal deebi'u jedhan, butii. Butii baay'ee tokko jaaladha. Osoo deebi'ee isa hedduu natti tola. Kanaaf butiin haa deebi'u isin jedha. Akkasumas immoo aadaa fardaan heerumuu san. Amma maal godha namni keenya? Gaafa heerumu duuka galaa makiinadhaan bakka sargii isaa godhata. Garuu aadaan sun aadaa keenya safuu kan safuudha laal. Maatii biraa shifinni godhanii asii olisitti shafananii ija kee qofa mul'ata, sanuu teessoo akkasii jedha san. Aadaan sun osoo nuuf deebi'ee hedduu takka natti tola. Fardaan laal garmaamanii gaafa nama fuudhan hedduu takka baay'ee aadaan akkasii hedduu natti tola. Akkasitti akka heerumu saabdii qaba. Waan takka shakku jechuudha. Hayyee, gaafii arfaffaa, biyya keetiif hojjattee maal hojjattee beektaa? Homaa hojjadhee hin beeku. Akkasumas maal hojjechuu barbaadda gara fuulduraatti? Biyya kootiif homaa hojjadhee hin beeku. Gara fuulduraatiif immoo Rabbi yoo jedhe, rakkattoota fi baqa kan karaarra taa'anii rakkatan, akkasumas warreen mana dhabanii nyaata dhabanii hedduu takka kan nama agarsiisanii fi yookaan kan garaa nama nyaatan baay'ee isaanii jiru. Warreen akkasii yoon maallaqa qabaadhe maallaqa kiyyaan gargaara. Yoon maallaqa dhabe immoo sagalee ta'ee fi bira dhaabbadhee, cinaa dhaabbadhee akkan gargaaru abdii qaba jechuudha. Kara fuulduraatti hojiin kiyyallee kana yoo Rabbi jedhee jechuudha. Akkas isin jedha. Hayyee, gaafii shanaffaa, Oromoon siif maali? Akkamitti ibsitame? Oromoon anaaf dhiiga. Foon kooti irraa dhaladhe. Oromoon anaaf maal jecha, baqa Oromoo ta'uu kootti baay'ee ofiin boona, ofiitti gammada. Oromoon anaaf immoo akkaataan itti ibsu, gootota meeqa qabdi, akkasumas jaalatamtuu hayyuu meeqa qabdi. Kanaaf Oromoo jechaan ibsuun hagas maraa kaa osoon jechaan ittiin ibsu osoon bira bira dhaabbadhee akkanatti ibsa isiniin jedhee baay'ee tokko natti tola isiniin jechuu barbaada. Kanaaf ammas immoo Rabbi yoo jedhe cinaa dhaabbadhee Oromoo kiyyaaf sagalee ta'ee fi kan rakkate gargaaru, kan beela'ee beelaa baasu jechuu barbaada. Gaafii jaaffaa, amala kee keessaa 5 nuuf himi. Yookaan 3. Amala kiyya keessaa ofitti amanamummaa qabaachuu kiyya, amala kiyya ofitti amanamummaa ni qaba. Akkasumas kolfanii jaaladha. 2 ni sirba, sirballee ni jaaladha, hedduu takka afaaniin hin bu'u. 3 ni ga'a jechuudha amalli kiyya kana. Isin immoo irraa caalatti amalli kee kana jedha, koomantii jala naa kaa'a, ni ilaala. Tarii amalli kiyya maali ka jedhu isinirraa bara. Ani garuu haganuma jechuun baqa ofiin namni gaafa ofiin eenyu jedhe irra gaafa namni namaan jedhe namatti tola. Kanaaf isin mee amala kiyya koomantii jala naaf kaa'a. Maal kiyya isinitti tola, maal kiyya isinitti bada? Amala nama nama namatti hima. Kanaaf isin koomantii jala naa kaa'a, natti himaa isiniin jechuu barbaada. Gaaffii torbaffaa, mudannoo kee kan yeroo hunda hin daganne isa kam, nuuf himi? Yeroo hunda an akka biyyaa bahee dhufeeni yeroo afaan hin beekne sanii maaltu na mudate beektani? Mudannoo baay'ee qabu, yaani baqa kan hin irraanfanne yookaan kan kolfu yeroo baay'ee isaadha jechuudha. Maal godhee, madaamin tiyya shaayii naa danfisii jetteeti birciqoo natti kennite. Hayyee, sikkaarallee amma barbaadu itti naqatte, ishiin itti naqatte, garuu bishaan ho'aa itti naqiiti naa fidi jetteeti. Meeshiin amma waa hunda sani sisirreeffatte, maal godhee achi keessee baate. An dhugi jetti, naaf sisirreessite, bishaan hoo dafeen beetti itti naqattee dhugdi jettee jetti jedheen achi bakka bishaan ho'aa san fuudhee itti naqee. Sani booda maal godhan, ani dhuge, na heddee na heddee dadhabnaa na yaamte. Gaafa na yaamtu maal maal jetta jedheen bira dhaqee, "Mera shaayiin?" jennaan jedheen. Na dhugeen beeku jennaaniin kofalte. Maaliif akka rifannu ni beeka waan ta'eef, just gaafa aaraa taatee ati dhattee bira akka rifannu waan beektuuf, maal gootere, ishiin illee akka rifadhu waan beektuuf callistee deemtee ofii danfifatte. Kanas bakka xiqqooma bisiqnatti jettee deemtee ofii danfifatte. Mudannoo kiyya kana hin kolfa, yeroo hunda yoo yaadadhe yaadadhe baay'ee tokko na garrama. Kanaaf kana hin irraanfadhu mudannoo kiyya jechuu barbaada. Gaaffii saddeettaffaa, dhiira meeqatu gaaffii jaalalaa sii dhiyeessee beekaa? Lakkaa'ee hin beeku, kan na gaafatu dhiira hedduudha. Yaani lakkaa'ee hin beeku, lakkoofsan kana jedhee himuudhaaf hin danda'u. Maaliif hoo jette, dandaladhee guddadhee an amma nama hagana gahu xiqqummaatti waan jaalala gaafatameef ani bakka kanaaf lakkaa'ee hin beeku siin jechuu barbaada. Haganan jedhamu hin beeku. Na gaaffii salgaffaa, jaalallee yookaan jaarsa ni qabdaa? Yeroo baay'ee nan gaafatama. Gaaffiin kun na biraan haftu namni interview na godhe. Yaa ta'utii garuu jaalallee ammaaf qopheessaa jira. Ni qabaa, hin qabu. Tokko hin qabaan, gaafa jaalallee yookaan jaarsa hin qaba jettee atas teessee, gaafa biyya namaa teessee biyya ta'etti jaalallee qaba, jaarsa qaba jettee ofii keetii ati waan si baasu yookaan keessa keetu beeka waan ta'eef keessumaa keetti qabatte ani irra ni qaba jedhee asirra fidu no. Jaarsa ni qaba son jedhee no. Hin qabus jaalallee hoo jedhe no. Kanaaf ani keessa kiyya ni beeka waan ta'eef jaalallee qaba hin qabu. Homaa jecha sii deebisu hin qabu jechuudha. Kanaaf jaalallee qabaan gaafa bira teessee laal, kun abbaa manaa kiyyaa, kun jaalallee kiyya jettee bira teessee hin qaba jettee afaan guuttee dubbatta. Garuu immoo walirraa fagaattee teessee hin qaba yoo jette, no, hin dogoggorii sii jechuu barbaada akka kanatti. Kana fakkaata. Gaaffii 10ffaa, dhaggeeffattoota kootiif dhaamsa akkamii dhaamtee mee? Hayyee, dhaggeeffattoota Ahmed Oro TV, dhaamsi ani isiniif qabu maal seetan? Like, share, subscribe godha. Dhaamsa isinii qabu kan yaa ta'utti, garuu dhaamsa nama hundaaf yookaan daawwattoota isaa hundaaf immoo dhaamsa inni qabu maal seetan? Amantiidhaan yookaan kutaadhaan waliin qoodina, wal cinaa dhaabbadha. Amantii keessan jabeeffadha. Tokkummaa fidaa. Tokkummaa keessan yoo jabeeffattan, amantiin kee amantii kee yoo kabaj, namnillee amantii kee sii kabaj. Kanaaf amantii keessan walii kabaja, wal jaaladha, wajjin jiraadha. An dhaamsi isiniif qabu kan amantiin kee kana, amantiin kiyya kana jettanii waliin qoodina, kutaadha waliin qoodina, wal jaaladha, tokkummaa jabeeffadha, wal gorfadha, bakka dadhabdanitti wal bira dhaabbadha, bakka kuftanittis wal cinaa dhaabbadha, wal kaasa. Ani akka kootti namni yoo kufe bira dhaabbadhee kaasuu, haga humna kiyyaa wanta naa danda'ameen nama bira dhaabbadhee kaasuu barbaada. Akkasumas immoo rakkataa gargaaruu barbaada. Kanaaf dhaamsi ani isinii qabu dhaamsi obbolummaa akka Simbootuubitti wal jaaladhaa, tokkummaa keessan jabeeffadhaa, please please, amantiidhaan waliin qoodina, kutaadhaan waliin qoodina, wal cinaa dhaabbadhaa, warreen kufan, warreen rakkatan, anarra eessa jira, boru eessa gahe jedhaati wal yaadadha. Dhaamsi ani isiniif qabu dhaamsi obbolummaa har'aaf kanuma isinii jechuu barbaada. Maarree, gaafii fi deebiin keenya kana fakkaata. Warreen haga dhumaa dhaggeeffattan yookaan haga qophii keenyaa nu wajjin turtan guddaa galatooma. Akkasumas yaada qabdan comment jalatti nu kaa'a. Gaafii qabdanis immoo na gaafachuudhaaf mirga qabdan. Karaa barbaaddaniin na gaafadhaa gaafii. Namoonni na gaafachuu barbaadan sinii deebisa sinii jechuu barbaada. Maarree, dhaggeeffattoota fi hordoftootaan Ahmed Oro TV, gaafii fi deebiin keenya kana fakkaata. Tarii interview biraa ta'ee guyyaa biraa yoo walitti deebine walitti deebine. Agasitti garuu nagaan naaf tura. Kan isin jaaladhu, kan isin kabaju. Nagaan kiyya bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Haga walitti deebinutti nagaan naaf tura, nagaan haa ta'a. Isin jaaladha, isin kabaja, naaf jiraadha. Bye bye guys.